baruma kana yaadannaa jechuudha guutummaa guutuutti ani akka kootti. Mee ilaalamee kan jirru Oromiyaa keessa buna keenya kana argitanii yeroo tokko eessa jirta jennaanii bosona Oromiyaa buna Wallaggaa jala jennaan babiinsaa maaliifi buna keenya keessaa baanee hin beeknu. Kana ta'uufi nuti qabsoo har'an dhalchine. Dhufnee buna kana keessatti buna abbaa keenyaa buna qabeenya Oromoo ta'ee dachee Oromiyaa magariistuu ta'ee lalistuu badhaatuu kana keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo waggaa isaanii akka nuuf kennan ajajaa olaanaa Abaaboo Jaarmaroo Dirribaaf Araalaadhaa. Isaan waliin turtii gaarii yaadachuu argachuun keenya inni kun carraa guddaa warra carraa guddaa qabnu jechuu nuti. Kana ta'uuf garuu ofii keenyaan tolchine har'a. Yeroo baay'ee qabsoon kun waggaa 50 guutuu haa deemuyyuu malee abaa'oo waggaa 50 guutuu meerre maal fidee maal hojjetee maaluma buusee nama fixuu malee namni du'uu malee itti hidhamuu malee maatiin faca'uu malee qe'eenii golgolaa'uu malee inni kun tokko warra qabsoo hin hubanne. Inni lammataa immoo diina irraa immoo nama faallaa kee dhaabbate irraatii immoo egaa aboottanaa hila yookaan kaballaa naa qusataa jettee kan eegdu hin jiru. Abbootiin keenya haala hamtuu silaa Oromoon keessa ture kana keessatti keessumaa immoo qabsoon bilisummaa Oromoo seenaa masaa keessatti iyyuu qabsoo saba biraarraa kan inni itti adda ta'u saba akka sabaattuu sabummaa isaa haale sabammoo akka sabaattuu biyya isaa iyyuu wallaale sabammoo akka sabaattuu aadaa afaanii fi seenaa isaa mulqame saba akka impaayeritti Itoophiyaa kana keessatti biyya mataasaa qabaachuu seenaa aadaa fi hiree afaan mataasaa qabaachuu wallaalee gabrummaa hamtuu addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne keessa jiru bahanii gaafa qabsoo gaggeessinaa saamicha jira cunqursaa jira bittaatu jira ati impaayera kana keessatti gabroomteetu jirta. Saba silaa seenaa guddaa qabu, saba silaa aadaa safuu fi duudhaa guddaa qabu, saba silaa sirna addunyaa kanarratti har'aa biyyoonni dimookiraasiin guddataniyyuu kaleessa ati bara teknooloojiinuu yookaan sivilaayizeeshiniinuu hin jiraanne keessatti saba harkaa qabdu turte ati. Sabni akkanaa kun har'a gabroomtee jirta yeroo itti jedhanii Oromoon saba akkasii akka ta'e iyyuu akka hin beekne Oromummaa isaa iyyuu kan hin beekne akkas keessatti qabsoo gaggeessa warri keenya. Qabsoo kana immoo baay'inaan egaa beektu waggaa 50 har'aa jechuun impaayerri Itoophiyaa guddinuma dinagdeetiinuu hubannaa sammuun dhala namaarra jiru iyyuu isa gabroome dhiisaati akkuma biyyaattuu biyyittiin biyya hiyyeetti wallaalummaan keessatti godoo ijaarrate sanarraa immoo biyya maraqee baasuufaas hin barsiisne teknooloojii midhaanii dhagaatiin daakuufaas hin barsiisne isayyuu isaantu nu barsiise ta'e maraqee baasuullee Oromoo waan isaanirraa barata malee hin beeknu aadaa akkasii hin qabnu midhaan daakanii nyaachuus egaa nuti biddeen tolchuufaas hin barsiise saba akkasii jechuudha saba akkasii keessa ollaa akkasii saba jirutu Dr. Gammachuu Magarsaa ilmaan haraamuu jedhu sana jechuudha. Saba akkasii birattidha qabsoo eegale Oromoo waan ta'eef abbootiin keenyi waan xiqqaa waan qoosaa hin hojjenne. Haa mucucaatanii, haa kufanii, akkuma namni jedhumee abaa'oo maal hojjetee isa jedhuyyuu haa ta'anii waan barbaadeyyuu haa ta'u malee bakka har'a jirru kanaa fi iddoo amma jirru kana gahuu fi lafee isaaniitu nuuf bu'uuraa bowwaa silaa ce'uu hin dandeenye isaantu riqicha nuu ta'ee irra tarkaanfannee irra deemnee ceenee. Bowwaa silaa keessa darbuu hin dandeenye dhiiga isaaniitu guutee achirra dhadhaaqnee ceene. Har'a nuti xoofoo isaan kaleessa walakkaan itti dhiiganii walakkaan guutee walakkaan hir'uu ta'edha itti guutuuf jirra malee xoofoo duwwaatti dhiigaa hin jirru. Kanaaf galata qabu warri wareegames warri immoo haalli itti hammaattee galmaan ga'uus dadhabee baay'ee saba kunoo gaasan amma kaase kanaa rakkoo hedduu keessa jiru gabrummaa garmalee daangaa hin qabne addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne keessa ture. Saba akkasii keessaa bahanii akka bishingaa qobaa daftee daraartee daftee midhaan godhattee simbirri nyaatee sanaatti
nyaatamaniitu kan isaan qabsoo gaggeessa waan ta'eef warri kun galmas haa gahuu fi galmas hin gahanii fi dhiiganiiru, umurii isaaniitti gubaniiru, maatiitti dhabaniiru, jiruuf jireenya itti dhabaniiru, godaananiiru, hidhamaniiru, waan baay'ee ta'aniiru. Nuti ijoolleen qabsoo isaanirraa dhaallee kaleessa dhaadannoo isaan dhaadatanii gabrummaa hundeen yookaan hiddaan buqqifna ta'uu baate immoo ilmaan itti guddisna jedhanii tarsiimoo isaan qabatanii ka'an turan. Yeroo sanatti hundeen buqqisuun hangam akka ulfaatu seenaarraas inuma beeknaa jechuudha. Haalli yeroo sana ture. Hundeen buqqisuu yoo dadhabne immoo ilmaan itti guddisnaa jedhan. Ilmaan isaan guddisanii har'aan nuyi. Ilmaan isaan guddisan kun immoo haalli isaanitti ammaattee haala becencera adda addaa keessa seenanii ilmaan kun ilmaan keenya ishee kaleessattiin dhaadataa turredha jechuu baatamee rakkooleen xixiqqoon tokko haa jiraattu. Sun immoo saba hamma kana ga'u dhiisaati. Maatiitu jira, maatii guddaa tokko, maatiin ijoollee 5 qabu tokko, ijoolleen isaa wal qixan guddattuufi jechuudha. Kaa firuu gadameessa haadha tokko keessaa baatee abbaa tokko irraatii dhalatteeyyuu wal qixa namaa hin guddattu. Kanaaf saba guddaa kana keessatti hundumti isaa bo'oo tokko keessaa akka bishaanii yaa'ee walii gala jechuun hin danda'amu. Kuni biyya bilisoomte keessatti nagaa walqixxummaa dimookiraasii bilisummaan jiru keessattiyyuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Dhala namaati, nama fooniiti, waan baay'ee fedhii baay'ee yaada baay'ee qabaa jechuudha. Kuni rakkoo laafina Oromoon qabu akka sabni kamiyyuu qabuutti ilaalamarraa kan hafe rakkoo abaarsaa wayii goone ilaaluu hin qabnu. Kanaaf nuti bu'aa isaaniiti. Kaleessa dheengaddaa yeroo isaan mucucaatanii, yeroo isaan kufanii nu kuffisanii dallannee aarree irreen baanee waa cabsuu irratti hojjenne akkas ta'uu immoo qaba ture. Yoo akkas hin taane immoo gara laafettiin durbaa obboleessaaf ulfoofti. Gara laafettii haa taatuyyuu malee obboleettiin obboleessaaf ulfaa'uun egaa iddoo biraa jiraatu hin beeku. Oromoo keessatti safu ni hooddatama, ni seerratama. Caphanaa jechuu suni. Kanaaf akkas hin taanu. Kanaaf dubbanne, kanaaf anaannanne, kanaaf irree argisiisne jechuudha. Sirna qabsiifachuu qabna waan ta'eef. Maal jennaan akeekaa fi kaayyoon adda bilisummaa Oromoo har'as jala jirru kaleessas nu leenjisanii itti nu hiriirsanii akkatti katabame dhiigaan, akkatti utubame lafeen, akkatti tikfame lubbuun jira waan ta'eef akeekaaf kaayyoo sanatu galma hin geenye. Alaabaa silaa moggaa lamaan diimtuu gidduu magariisaa egaa garaachi aduu handhuurri ishee odaa gubbaarraanii diimtuu urjii qarashanii suni akka akeekaa fi kaayyoo abaa'ooni Oromoof qabu sanatti Oromiyaa keessatti gadi hin dhaabbanne. Sirni cunqursaa gita bittaa impaayiritti keessatti fedhii impaayiritti kaleessa irratti ijaaramtee tiksaa jiru bakkaa ka'ee sirna Oromoon barbaadu aadaa, duudhaa, seenaa fi hiree Oromoo calaqqisiisu inni kaleessa lafee fi dhiigni lubbuun kumni itti kitimamee suni bakka gahee sirni haaraan inni cunqursaa bakkaa kaasee tokkummaa, walqixxummaa, bilisummaa fi dimookiraasii nagaa waaraatti amanu bakka hin geenye. Kun ni mul'ata jechuudha. Kanaaf afaan faajjii jijjiirama fakkaattu yeroo xiqqoo qofaa fi uummanni keenya bitamuu malee tokkummaa fi walqixxummaa akka sabaatti impaayiritti keessatti hin jiraanne, dhiitamuu malee nagaan bahee galuu hin beekne, uummata gabbaree buluu malee hansaarratti ajajee abboomee hin bulle, uummata akkasii kana gabrummaan garmalee ittiin taphachuurraa barnoota hiree dhabuurraa shirri bara dheeraa Oromoo fi Oromummaa Oromiyaa aadaasaa, seenaasaa, afaansaa balleessuuf itti duulame hedduuni Oromoo akka Oromootti ititee akka sabaatti saba tokko ta'ee biyya tokkoon qabadhee waliin jiraachuurraa kutaa ganda amantii wal waamaa ture kana keessatti yeroo gabaabaa tokko keessatti kaateetu kaleessa sirba warraaqsaa kan namni hedduun sirbee ittiin ajjeefame, namni hedduun immoo sirba sana dhaggeeffatee ittiin hidhame, alaabaa akka kanaatti har'a fannisne osoo hin taane callee isaallee yookaan immoo bifuma iskaarfii faatiin tolfatee namni ittiin deemuun yakka ta'e daqiiqaama tokko keessatti ka'anii yeroo alaabaa sana nama uffisan
sirba kaleessa reediyoo faa yookaan immoo manatti teeppii faatiin kaasettii isa nyaatu sana fooxaa faa hawsaa yookaan birdilibsii gurguddaa faa irra kaa'ee namni dhaggeeffataa ture jechuudha. Qaqqabneerra dheengasduma dhiyoodha kun. Inni kun har'a takkaamaan ka'eetu jiippaa siifaatti montaarboofaatti hidhamee Oromiyaa keessatti sirbisiisamuu gaafa jalqabu namni waan guddaa argee hin beeknee fi rakkoo xixiqqoo kanaanuu dararamaa ture yennoo si'uma takkatti ka'ee alaabaanii suuqii keessatti yookaan dunkaana keessatti afamee lafarratti bitamee